biyya tasgabbeessee booda ammallee abbaa galataa ta'ee biyya sana bulchaa jiru jechuudha. Amma waan akka sanaa sanatu dhufaa even maybe sana caalaa worse ta'uu danda'a wanti immoo Itoophiyaa kun immoo uummanni isaa hedduudhas waan ta'eef wanni immoo Finfinneetti dhalatu immediately Oromiyaa keessatti ibidda jabaa uuma Oromoonii fi warri kaan akkanatti walitti bokkokanii jiranii kana keessatti balaa guddaa dhalata isa kana sodaan warra Ameerikaa fa'aa jechuudha. Kanaaf TPLF deebi'i waan goonu araara jenneetiif lamaan walitti finnaa dantaan keessan Tigraayin keessan sirriitti eeggattu kanarraa kan hafe naannoo Amaaraa kana qabattee jirtu keessaa deebi'uu qabda jedhanii dhiibbaa irratti godhan jechuudha. Akkasitti deebi'ee warri TPLF. Akkasitti deebi'e waan akka waan biraatii miti kana karaa hedduu qulqulleeffadheen akka mataa kootiitti waan warri Tigraay waliin jedhanus ilaaleera waan jarri information jarri walii kennan afaan jiraatiin dubbatanus hubadheera akkasumas ammoo waan ala kana warri politikaa Itoophiyaa sirriitti dhiyeenyaan hordofaa jiru waan jarri katabaa jiran dubbataa jiran hundarraa wanni calaqqisu guddaan TPLF karoorri ittiin dhufaa ture sun hin hojjetu jedhanii tarkatti qaban amma Antonio Guterres, Secretary of State of UN, barreessaan mootummoota gamtoomanii jechuudha. Ifa baasee dubbatee ture. Waraanni TPLF jedhe yaadattu yoo ta'e ji'a tokko dura akka sooyiti miidiyaa irratti dubbatamee ture. Gara Oromiyaas ta'e gara kibbaa kanarraa koalishinii isaaf ta'u gahaa amansiisaa ta'e argachuu waan hin dandeenyeef jechuun seenaa waggaa 27 sanaadhaa qulqulleessanii herrega sana tolchanii garaa walitti qulqullaa'anii wal amananii waliin deemuuf ammallee haalli mijoofne waan ta'eef koalishinii yookiin immoo tumsa siyaasaa gahaa hin arganne kanaafuu Finfinneetti gad dhaqee deebi'ee mootummaa sana qabatee biyya tasgabbeessa jennee hin yaannu jedhe. That is the point. Beekaa. Kanaaf jecha dhiibanii deebisan jira kana jechuudha. Malee sirni Abiyyi dhumateefii ture. Dead dhumateefii ture jechuudha. Akka deebi'ee dubbiin kun keessa deebi'ee ammas laalamu wanti godhe maanni hariiroo waggaa 27 darbanii sana of duuba deebinee for example akka Oromootti Oromoonii fi Tigraay waan waliin qulqulleeffanne hin qabnu jechuudha. Namni keenya baay'een hin baqata. Jara kana wajjin mul'achuu hin barbaadu. Madaan kaleessaa sun ni jira. Madaa sanas iddootti hin godhanne haasaa dhibbatti haasofnee wal amansiifnuun barcuma tokko irra teenyee garee tokko jennee deemuun rakkisaadha jechuudha. Meebii boru mootummaa dhufu keessattis rakkoon fakkaataan jiraachuu itti inumaa'uu hammaachuu danda'a. Jedhamee waan tilmaamamuuf koalishiniin TPLFif amansiisaa ta'e akka hin jirre jarri iyyuu hin beekani mataan isaanii. Ammoo Oromti waraana bilisummaa Oromoo wajjin koalishinii tolfanne jedhu malee itti quufoo miti jechuudha. Maaliif jennaan Oromootu uncertainty keessa jira. Shakkii keessa jira. Sirna isa mataa isaarra jiru kana hin jaallatu jibbeera. Ammoo inni dhufus ammoo akkuma kanaa ta'a malee homaa nan fayyadu kan jedhu keessa waan jiruuf kana keessa qulqullaa'ee bahuudhaaf hayyoonni siyaasaa Oromoo kan Tigraay walitti dhufanii dubbachuu hin dandeenye. Maaliif hidhaa jiranii hayyoonni Oromoodha? Ka bosona jirus bosona bakka adda addaa jira haasaan wal gidduu isaaniitti godhame gahaa miti quufsaa miti Oromoon sirriitti quban qabu jechuudha. Kanaaf jecha ammuma sirna kana ofirraa buqqifnutti deemna kan jedhuun deemamaa ture malee gahaa hin turre kuni hanqina guddaa ture. Kana jechuun garuu deebi'ee PP'n yookiin warri Minilik goobeera kana boodaa jechuu miti. Gara sanatti immoo fudhatina. Akkasis jechuu miti jechuudha. Wanni warri dhihaa barbaadaa guddaan maanni amma araara maree siyaasaa. Sama kunoo biltsiginnaan kaleessa fudhattee gabbaate kana jechuudha. Eessaa fidde biltsiginnaan kan jedhudha qabxiin kiyya lammaffaanis. Mareen siyaasaa kun warra lixaa biraa dhufe. Eenyuun walitti araarsuudhaaf prioritiin guddaan PP yookiin humna warra zamachaa Minilikii fi warra TPLF walitti araarsuudha. Aktaroonni gurguddaan yoo araaraman nagaa bu'a jedhamee yaadamaa jiru jara kana lamaan jechuudha. As jira dubbiin. Oromoon akka inni sirna sana keessatti unrepresented ta'e ummata bakka hin buufamin tokko ummata bakka bu'aa hin qabne tokko kan OPDO'n anatu bakka si bu'e jettee itti taphachaa jirtu akka ta'e
kan sirriitti ifa baasu agarsiisu isa kana jechuudha. Garuu warri PP warri biltsiginnaan maalitti fayyadamaa jiru kana yoo jettan ammoo araara hunda ammataa wayii geggeessina jedhanii tasba'aa jiru soban jechuudha. Dhugaa otoo ta'e ni deeggarra. Garaarraan deeggara akka mataa kootiitti waa'ee nama biraan beeku. Nan deeggara. Ani nama obboleessa kan koo biltsiginnaan na jalaa ajjeefte. Irra deddeebi'ee dubbachuu barbaadeetii miti. Jechuun to what extent amma jara kana wajjiniin wal hammeessee wal addeeffannee jirru yaadachiisuu barbaadeetan. Ammoo lubbuu obboleessa kootiirra dantaa uummata Oromootu caala waan ta'eef Oromoodhaaf ta'a taanaan Oromoo dhudhugii corroqa xiraaha amma keessa jiru kana keessa harkisee baasuu danda'a taanaan araarri hunda ammataa jedhamu kun yoo dhugaadhumaan ta'e onneerraa yoo ta'e hayyoota Oromoo mana hidhaa jiranus kan bosona jiranus lachuu fidee hirmaachisu yoo ta'e tokkummaa Oromoo eeguu irratti kan hundaa'e yoo ta'e diinummaadhaan utuu hin taane firooma dhugaa deebisuudhaaf yoo ta'e ammas nan obsa. Tole bareedaadhaan jedha jechuudha. Ana qofa miti namni maatii itti dhabe sirna kanaan ana qofa miti kumoota maatiin Oromoo kumoota qe'ee Oromootu imimmaan dhiisiti dhiiga bu'ee jira jechuudha waggoota sadan kana keessatti. Akkasuma ta'ee garuu sirna kana wajjiniin araaramuu waan jedhamu abadan hin yaannu jedhee ani akka mataa kootiitti murteessuun barbaadu. Oromoodhaaf ta'a taanaan dhugumatti qabsaa'ota Oromoo dhugaa sanatu keessatti qooda fudhatee dantaa Oromootiif waa dubbatee amansiisuu danda'a taanaan why not now amma sa'aa kanatti maan ta'in gammachuu kooti. Dhiigni obboleessa kootis ta'e dhiigni obboleeyyan Oromoo biroodhaa dhangala'e sun bilisummaa dheeboteeti bilisummaa hawwiidhaaf dhangala'e malee mataa ofiitiif naafa darbuudhaaf miti eenyuun jechuudha kan sirna kanaan galaafatame. Kanaaf Oromoodhaaf darba taanaan injifannoo Oromoodhaaf dhufu sana keessatti dhiigni obbolaa keenyaa qooda qaba jennee itti gammannatti boonna du'a isaaniitiif nuti ija bananne imimmaan keenya haqanne jennee itti gammanna malee waan gaabbinu yookiin waan deebine gaddinu qabna natti hin fakkaatu akka mataa kootiitti yoo yaadu. Garuu dubbiin akkas natti hin fakkaatu. Oromoo araara dhugaa keessatti hirmaachisuuf sirni Abiy Ahmed abadan qophii hin qabu. Namoonni qophii qaban, namoonni achi keessa hawwii qaban jiran baay'ee jiran. Warra booda kanatti makame keessas jiru, warra durii kana keessas jiru. Ammoo aangoo dhugaa warra harkaa qabu miti, warra dhiibbaa uumuu danda'u miti, warra dubbatee laphee dhiibee achi keessa deemuu danda'u miti, odoo dubbatanii guyyaa tokkotti gadi fuudhamanii akkaan tuutaatti ajjeefamuu jechuudha. Kanaafuu jara sana laallee OPDO qalama dibuu hin dandeenye. OPDOon ammas diina OPDO dhuma jechuudha. Maaliif mataan seenni guddaan diinummaa Oromoo qaba waan ta'eef. Otuma arginu ija keenya duratti Oromoo qoqqoodanii gandaan amantiidhaan hojii mana adda addaa itti kennaniiti. Akka Oromoon lamuu lafaan kaane isa jedhamu sana dhugoomsuudhaaf waan gidduu kana torbaan darbe kana keessa deemaa ture yaadadhaa fagoo miti. Kun ajandaa Oromoo akka lamuu lafaa hin kaaneen godha jedhee Abiy Ahmed bakka adda addaa deemee dubbataa ture sana dhugoomsa malee waan akka tasaa walirra bu'ee miti jechuudha. Kanaaf araara kana keessatti araara hunda ammata yoo ta'e tokkoffaa akkuma ganama kana katabe hidhamtoonni siyaasaa Oromoo qaqqaaliin kireemiin beektota Oromoodhaa kan manneen hidhaa adda addaa keessa jiran mana hidhaa beekamaa ta'es beekamaa hin taane keessas kan jiran miseensota ABO kan ta'an miseensota KFO kan ta'an jara kana lamaan irraa ala kan ta'an aktivistoota kan ta'an kanneen akka Iyyaaspeeritas faayee dheengadda kunoo qabamee hidhame fa'a tokkoof lamaan lakkoofne fixuu hin dandeenyu jarri kun hundi sammuu uummata Oromoof barbaachisan waan ta'eef qaqqaalii uummata Oromooti waan ta'aniif achii gadi bahanii yoo dhugaa ta'e kana keessatti hirmaachuu qabu tokko. Lammaffaaf inni guddaan hogganni waraana bilisummaa Oromoo gurguddaan dirree lolaatii akkaataa itti araara akkanaa keessatti qooda fudhatu nageenya taa'aniitiif haala mirkaneessaa ta'een qaamni sadaffaan amansiisaan bakka jirutti kan godhamu yoo ta'e gammachuu kooti. Gammachuu kooti. Kana ni godhu
godhanii dhiisanii hin godhanu nan beeka akka isaan hin goone nan beeka. Ammoo uummanni Oromoo kan gaafachuu qabu kana wanta nama dubbii kana fideef Oromootu kana gaafachuu qabaadha yaadni kan koo. Tokko hogganoota keenya siyaasaa mana hidhaatii baaftan malee araaraa wanti isin jettanu qoosaa akkasiin wajjin hin taphattanu Oromiyaa irratti jedhee ifatti itti himuu danda'uu qaba. Yoo jarri maaluu caffaree bahe harkaa fudhachuu hin qabu. Amma diraamaa Oromoo irratti hojjetamuu deema maaliif? TPLF wajjin dirqamatti wal araarsuudhaaf deemaa jira warri dhiyaa mataa qaban ilachuu. Kan biraa shi'ac barbaarii warra paartiilee Amaaraa kana warra Izeemaa maal acabcaabota kana warra kana keessaa aangoo gurguddaa qabanu jara fayyid dhufee akka paartii mormituutti achi keessa dhaabateeti araara geggeessinee jechuudhaaf deema jechuudha hubadhaa. Qoosaa Oromoo irratti qoosamuu deemaa jirudha kun. Kaafaa'uuf adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo wajjin kana keessatti qabatamatti hayyudoota gurguddaa isaanii wajjini Jaal Daawud Ibsaa adda bilisummaa Oromoo Dr. Profeesar Mararaa Guddinaa Kaafaa'oo Marroo Dirribaa waraana bilisummaa Oromoo irraa yookiin qaamni inni ergatu kan biraa yoo jiraate Jawaar Mahammad aktivistiin Oromoo beekamaan miseensummaa Kaafaa'oo isaa caalaa mataa isaatiin kan beekamu ka qabsoo darbe keessatti qooda guddaa qabu waggootan sirna wayyaanee buqqisuu sana keessatti qooda leencaa namni qabu qooda isaa wajjin kabajamee iddoo sanatti argamuu qaba jechuudha. Tokkoof lamaan lakkaa'een fixu. Sammuu qaalii Oromoon qabdu kan akka obbo Baqqalee Garbaa iddoo kanarratti argamuu danda'uu qaban. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa hayyuudha. Hayyuudha falaasama nama falaasamuu danda'udha namni sadarkaa barnootaatiin nama madaala bara kana namni baay'een. Inni nama waraanaati garuu beekumsa siyaasaa warra siyaasaa jedhamuun qaban tokko tokko caala nama waan qara qabu tokko dubbachuu danda'uu fi waan sammuu namaa keessa fudhuu danda'u dubbachuu danda'u beekuu danda'u waan Oromoodhaa laalaa Oromoodhaa dubbachuu danda'u. Namoonni akka Gammachuu Ayyaanaa waan akkanaa kana keessatti qooda yoo hin fudhatan ta'e Oromoo irratti taphni taphatamaara saddeeqa taphachaa jiru jechuudha. Hidhamtoonni siyaasaa keenya beekaa ta'u wallaalaa ta'u guddaa ta'u xiqqaa ta'u hundi kan ilaalcha siyaasaa isaa qofaaf yakkamee mana hidhaa jiru hundi bahee araara kanarratti hin hirmaatu taanaan isaan mana hidhaa kaa'ameeti araara jedhamee asii xibbaa xibbeen taphatama taanaan Oromoodhaan qoosaa akkanaan nurraa dhaabi jedhee uummanni Oromootti himuu qaba jechuudha. Kanaafuu maree araaraa inni jedhamu kuni kan Oromoo laallatu miti. Kan addunyaa warri lixaas Oromoo keessaan qaban. Oromoo keessaan qaban maaliif gara Oromoon jiru wallaalanii beektu. Sirna kana wajjin hin jiru kana beekan. Mormituudha akkan jenne eenyu wajjin hin jira waa wayii manifest godhaan jiru agarsiisaan jiru eenyu wajjin akka jiru. Warra hidhamee jiru wajjin jira yoo ta'e nu hidhamtoota keenya nu gadhiisaa jedhee gadi bahee irraa boruuf fincila bahee itti du'ee maal ta'e waan akkasii arguu barbaadanii kana gochuun hin danda'amne biyya keessatti. Ala kanatti amma tokko hiriirri geggeeffamaa jira gahaa miti quufsaa miti walitti waan irra shashullee diddimnu hin qabnu jechuudha. Oromoon sadarkaatti dhagahamuu qabuun hin dhagahamne kanaafuu addunyaan ani komadhu akka mataa kootitti. Nutu hojii manaa keenya gahaatti hin hojjenne. Nutu ibidda amma akka nu gubaa jiru beeknu kana ofirraa buusuuf gahaatti hin warraaqne. Ammoo sirna kanarraas fayyadamaa jiru itti ajjeefamaa jirra itti hidhamaa jirra malee itti qaanfachaatti salphifamaa jirra malee mana keenyatti. Kaadireen garaa of dura qabanii gama sanaan gaanii deddeemaa jiraachuu danda'u Oromoo keessaa horii dhalate. Garuu Oromoon akka Oromootti sirna kanaan salphifamu, ajjeefamu, hidhamuu malee bu'aarraa argataa jiru. Akka hin qabne noomiti alagaan faranjiin hin beekti sirriitti. Sirriitti beekan. Kanaaf hiriirri Oromoo eessarra kan jedhu wallaalame. Oromoon burjaajii guddaa keessa jira. Kan kun ifaadha jechuudha. Kana walitti himuun tokko rakkoo hin qabu. Kana keessa akka dammaqnuuf walitti himaa jirra. Kana keessa dammaqnee dantaa keenya akka eeggannuuf biltsiginnaan nu baasa yoo ta'e ittiin waliin hiriira waliin jechuun zamachaa Minilik faatu eenyummaa Oromoodhaa seenaa Oromoodhaa madaa Oromoo fayyisa yoo ta'e wajjin hiriiruu ifaan ifatti gadi ba'anii jechuudha. Mormiin qabu uummanni Oromoo waan murteeffate waan akka mormiin qabu akka nama tokkotti jiraadha. Anis namoonni kaanis ilaalchuma kana qooddatu jedheen yaada.
Ammoo fedhiin Oromoo kana miti nan beeka. Minilik wajjiniin firooma tokkollee hin qabu Oromoon. Firooma harma muraa farka muraa malee firooma obbolummaa firoomaa dhugaa hin qabu. Hariiroon inni qabu hariiroo dhiiga wal dhangalaasuuti jechuudha jara kana wajjiniin. Kanaaf rakkate sabni kun. Jara wajjin deemuu akka hin dandeenye waan beeknu nuti ganamaaf ganama dubbanna jechuudha. OPDO nama dandeessutti haada uummata Oromoo kana fuutee harka minilikitti hiitee bobaasaa jalatti kuffisuu barbaaddi. Seenaa waliin fakkaan kaleessa wal fakkaatu warra qabnu miti nuti. Itoophiyaa kaleessa abbootii keenya kaleessa maarree jedhu miti. Abbootiin keenya kaleessa kan Itoophiyaadhaaf wanni ta'ee dhume eenyuun Itoophiyaa keessatti kan mataa ol qabatee kabajaadhaan wareegame tokkumee fi daa'ima. Hundi isaanii ibin warri lola xaaliyaa amma lola xaaliyaanii lola miti. Warri Oromoo keessaa dhalatee lola xaaliyaanii gaafa Adwaasa ta'u gaafa Itaaliyaan okkupeeshinii ka second world war kanas haa ta'u warri hirmaate hundi booddeen isaanii waan kolfaa waan gaddisiisaa ta'e Abdiisaa Agaa ilaaluu dandeessu. Warra bara xaaliyaanii qubannaa xaaliyaanii waggaa 5 sana jechuudha. Gara suudhukii ilaaluu danda'ama. Tokkoof lamaa miti maqaa jaraa tarreeffnee fixuu hin dandeenyu. Haile Sillaaseen gaafa Ingiliziirraa as deebi'u eenyuun shuumee eenyuun akka salphise eenyuun akka gizootiitti erge seenaan katabee lafaa qaba. Oromoon waan sana seenaa koo jedhee himatuuf hin qabu. Waan itti badhaafame hin qabu Oromoon sanarratti. Giddiidhaan OPDO'n giddiidhaan fuutee lummuxxummaatti Oromoo hidhuu barbaaddi. Seenaa kana immoo beekti bar. Nu garaan keenya achi jennaan maaltu nu dhibee nuti abbaa biyyaa jedhamnee mootummaa OPDO'ti jedhamnaan kun nu baheera Oromoonis bilisoomeera akkasitti hubatamuu qaba jedhaniiti warra immoo kana faallessu ajjeesanii balleessu dhabamsiisu miidhu. Dhugaadhaan immoo keessi isaanii dhugaa kana ni beeka bar. Gaafa Adwaas yoo ta'e akkasuma Minilik Oromoon lolchiifatee garuu booda salphise. Iddoo itti Oromoon mee abbootii Abisiiniyaa wajjiniin kabajamee barcuma tokkorra taa'ee hanga gaafa owwaalamuutti seenaa Itoophiyaa keessatti bakka qabu mee fidaa hima hin jiru. Hin jiru. Kana warri seenaa beeku caalaatti dubbachuu danda'u jechuudha. Kanaafuu yoo zamachaa Minilik keessatti Oromoon Oromummaa isaatiin mul'ata ta'e bareedaa. Kanaan moo miti. Waan waliin fakkaannedha waan ta'eef ammallee uummata keenyatti lallabna jechuudha. Ammallee saba keenyaan kan jennu hoogganoonni kan kee bakka lama jiran. Tokko mana hidhaa jiran, kan lammaffaa bosona jiran. Jara kana lamaan ofii jettu jabeeffadhu. Kabajaa argachuu barbaadnaan jara kana lamaan jabeeffadhu. Abadan sirna Minilik jalatti rirriitamnee ulfina argachuu hin dandeenyu akka Oromootti. Oromoon naareetiivii mataa keenyaa kan abiyyi haqee balleessuu barbaadu sana hin haqxu abadan. Yoo haquu barbaaddeetu haqama malee naqxu jennee naareetiivii yookiin immoo himannaa seenaa keenya tarrisa yookiin immoo seeneffata siyaasaa keenyaatiin of mul'isuu danda'uu qabna jechuudha. Kan eenyuutii gadi keenya? Falaasamni Oromoodhaa falaasama TPLF gadi? Falaasamni Oromoodhaa falaasama Abiyyi Ahmad faa Haile Sillaaseen faa Minilik faa seenessaa ba'an sanaa gadi? Miti. Gadaa innaan maqaa gadaatiin nagaduu qofaanii miti bara abbaa gadaa yookiin fira gadaa kan ta'amu. Ijoollee abbaa gadaa yeroo jedhamu qoosaadhuma ta'e jechuudha. Gadaa jechuun dura miira gadaatiin cuuphamu barbaachisa. Vaaliyuu gadaan qabu jira. Eetiksii gadaan qabutu jira. Mooraaluu gadaan qabu jira. Mooraal eetiksii gadaa sanaan cuuphamu barbaachisa jechuudha. Gadaan gadaa Oromooti malee gadaa nafxanyaatii miti. Gadaan gadaa abbaa gadaati malee gadaa Minilikii miti. Gadaa Haile Sillaaseetii miti. Seentesisii gadaatii fi Haile Sillaasee wayii tokko uumuu barbaadu amma jirri kun. Seentetik ta'uu hin danda'u wanta akkasii. Eenyummaan waan biraatti cuuphamuu hin danda'u. Eenyummaan Oromoo eenyummaa Oromooti. Seenaa Oromooti. Ilaalcha Oromummaati. Kana diiganii balleessuudhaaf dhama'aa nuti warra gadaati jedhanii ofiimuun wal dhiita waliin fudhatu abadan. Kanatu rakkoo ta'e amma jechuudha. OPDOdhaaf uummata Oromoo gidduutti wanni
abadan araara buusuu hin danda'in amma ammaatti dhiittatanii dadhaban guddaan isa kana jechuudha. Yaa hayyoota Oromoo hidhuu danda'u harka isaanii jira qawween. Ajjeesuu danda'u ajjeesaas jiran harka isaanii jira qawween. Ammoo hafuura yookiin immoo beekumsaa fi ilaalcha siyaasaa hayyoota Oromoo kanaa sammuu Oromoo keessaa buqqisanii darbuu hin danda'an. Hin danda'an amma yoomittuu hin danda'amu kun jechuudha. Abbaa ganeetu gana malee kaayyoo kana kaayyochi garuu Oromoo hin ganu. Oromoon illee yoo isa gane inni Oromoo hin ganu abadan. Oromoonis isa hin ganu Oromoo kaayyoo fi hin ganu abadan akka sabaatti. Namoonni nama ganan garuu baay'eetu jiran. Baay'eetu jiran ilmi namaa dadhabaadha mataadhaan waan ta'eef jechuudha. Kun kanaafuu araarri jedhamu kun araara Oromoon keessaa waa qabu miti. Haa ta'u malee akka OPDO'n lallabuu barbaaddu kanatti dhugaa gochuu barbaaddu yoo ta'e seenaa yoo hojjetan natti tola. Kan darbe seenaa yoo hojjetan natti tola. Yoo xiqqaate asirra dhaabbatanii waan kana jedhuuf boodanitti dhufa. Ofii isaaniitii jedhanii jechuu kooti. Waa'ee waraana bilisummaa Oromoo irraan dubbadha. Waraana bilisummaa Oromoo amma gaa duula minilik duula TPLF irratti godhameen injifannee jedhanii dhidhiittanii bishaan baasaa jiran jechuudha didichaan. Garuu wantichi akkanatti kan dhumatus miti lolli kun waggaa meeqa kana booda deema kan jedhu hin beeknu maybe waggootaan kan lakkaa'amu ta'uuf deema lolli kun jechuudha yoo akka kanatti itti fufee. Eenyuun nagaan argatu gaa lola akkanaa kana keessatti biyyis tasgabbii argattee hin guddattu no war no peace. Takka gaafa Eertiraatii wajjin waggaa 20 akkasitti jiraatame sana salphaan ta'u jechuudha dubbichi. Kuni teriitarii Itoophiyaa qabateeti kun kan kileemiin kun ka'aa jiru waan ta'eef Tigraay jechuun teriitarii Itoophiyaati sanuu lafa seenaa maqaa Abisiiniyaadhaan bara dheeraa beekamu Aksum fa'aa onni fa'aa charchii sana fa'aa kan of keessaa qabudha. Kanaaf dubbiin qoosaa miti jechuudha. Lolli kun lola qoosaatti dhumatu miti. Kanaaf of qopheessuu qaba Abiyyi Ahmad jechuudha. Biyya akkamii akka bulchuu deemu Itoophiyaatti farsim afaaniin jechuunii fi Itoophiyaa akkasitti diiganii dhoqqeetti laaquun waan adda addaa akka inni ta'e yeroon as baasee mul'isaa jira jechuudha. Qormaata guddaatu as deemaa jira. Waraana bilisummaa Oromootiif waan yaadaa jiran qabu ODPP. Waraana kana akkuma engadda yaalanii dadhaban sana qoqqooduudhaaf ammas ijoollee keessaa bitanii walitti garagalchanii oduu haaraan isinitti himaa jira beekadha. Waraana bilisummaa Oromoo wal dura dhaabanii qoqqoodanii garii galchanii yeroo ammaa kana fa'aa TPLF'n akkanas hin goote TPLF maali ergamtuu TPLF waan jedhuun kana waan madheen gadda mucaa sana galchanii walicha koo. Waanuma akka sanatti as deemaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoos kana ofirraa ittisuuf qophaa'uu danda'u qaba. Carraaqqii gurguddaa godhamaa hoogganoota isaarrattis garaa onnoo godhanii laaffisanii mootummaan kan Oromootii deebi'aa homaas hin baasaa jiru wanti kun dadhabdanii bosonatti gubattanii dhumtanii amma yoomitti akkas taatu TPLF malee dhiibdanii magaalaa seenuu hin dandeessanu sinootii kunoo waan akkanaatiin hamilee ijoollee buusanii abdii kutachiisanii wal dura dhaabanii hamma danda'an keessaa cabsatanii galchuudhaaf isa hafe immoo duula irratti banuudhaaf dirooniin ammaatti gara Tigraayiif gara olii kanatti deemaa jiru kun waraana bilisummaa Oromootti garagalfamuudhaaf deemaa jira kana beekuu barbaachisa. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoos eeggannoo guddaa gochuu qaba. Hojii gurguddaa waraana kanaaf uummata Oromoo gidduutti hafetu jira. Hojiin kuni yoo milkaa'e malee carraan waraana bilisummaa Oromoos waan nama gaddisiisu ta'uu danda'a. Kan uummata Oromoos waan nama gaddisiisu ta'a jechuudha. Kanaaf hojii gidduu kanatti waraana kanaaf uummata kana gidduutti hojjetamuu qabu gurguddaatu jira jechuudha. Waan asirratti dubbannu miti. Waraana bilisummaa Oromoodhaaf daayaspooraa Oromoo gidduutti waan ta'uu qabu jira. Kunis waan jalatti dubbatamudha. Asirratti waan lallabamu miti. Hojii gurguddaa taate kan hojiin sun hanqina hojii sanaati kan amma kana gatiin kaffalchiisaa jiru jechuudha. Kanaaf tokko waraana bilisummaa Oromootti duulamuu deemaa jira kan jedhudha. Carraan waraana bilisummaa Oromoodhaa qormaata guddaa keessa jira. Meeshaa qabanu diroonii gidduu kana biyya alaatii galfame hedduu jira. Humna sana hunda waraana bilisummaa Oromootiin irratti duuluudhaaf akeekatu jira jechuudha. Kanatti aanee. Tarii Abiyyi helikopteraan bahee bakka waraanni bilisummaa Oromoo jiru faa dhaqee achitti immoo footoo ka'ee viidiyoo ka'ee miidiyaatti erguu danda'a ta'a. Afaan Oromootiin dubbatee achirratti dhaabbatee jechuudha.
Diraamaa kanas deema kana arguuf jirtu. Kun kana. So kanaafuu waraanni bilisummaa Oromoo eeggachuu qaba. Uummanni Oromoo ammas waraana isaa jabeeffachuu qaba. Araarri amma jennu kun hin dhugoomu taanaan qabsoon keenya jabaatee itti fufuudha qaba. Araarri kunis araara sobaati waan ta'eef guutummaatti gara qabsootti of qopheessuu barbaachisaa jechuudha. Kan biraa OPDOtti qormaata guddaa as deemaa jira jedheen ture. Qormaanni sun maali? Namni yeroo kanatti qormaanni OPDOtti dhufu maali jechuu danda'a namni tokko tokko. Yaa qormaata guddaa. Sababni isaa maalinni amma Abiy Ahmed akka mataa isaatiin luqqifateetuma nafxanyaa wajjiniin deemaa jira malee OPDO guutuutti kanneen akka Taayyee Faayoo taate hin beeku malee OPDO guutuutti akka yuunitii tokkotti afurana fudhachiisuu hin dandeenya. Amma zamachaa Minilik yeroo jedhamu OPDO keessaatti hin tolu baay'een isaanii nan beeka jechuudha. Zamachaa Minilik jedhanii yeroo taammaanyi fa'aa wanniin fa'aa asirratti hidhatanii deeman kuni koozii keenya nu jalaa balleessa. Oromoo nurratti kaasaa nutti fincilchiisaa sodaa jedhu waan qabanuuf afuura sana hin fudhatanu. Gariin isaanii immoo isuma dhugaatti hammamuu yoo of gananii Oromoo gananii dantaa isaaniif jecha achi keessa dhaabbatan iyyuu fokkora warra nafxanyaa kana warra garaadhumaan fudhatu miti. Gariin isaanii jedhaa jira. Warri mataa gurguddaa irra jijjiru warri Oromoo gadi bahee arrabsu kuni dantaa hin qabanu jechuudha. Eenyuufaa akka ta'an hin beekne warra Oromoo arrabsu. Dhimma hin qaban. Abbaa waan feete maatti hin godhin. Huccuu irraa butaantaa irraa baaftee hudduu keessa jira dhiitte iyyuu warratti dhaga'amu miti jirre jechuudha. Egaa OPDO'n jara akkasiitiin hoogganamti waan ta'eef ammoo warri qulqullummaa qaba jennee fayyadummaa qaba achi keessa jira jennee dubbannu akkuma reefuu jedhee lakkoofsatti galuu hin danda'an jechuudha. Hanga dhiibbaa uumuu hin dandeenyetti. Egaa maanni amma wareegama guddaa qabsoo kana keessatti kan kafale eenyu akka ta'e beektu harka 95 ol jechuu danda'ama. Warra Amaaraati. Lolichis kan isaaniiti. Daasporaa isaaniitu cabsee dhufee bar. Biyya alaati warri propagandistiin isaanii, diplomaatonni isaanii, warri hawaasa walitti gurmeessee fundraisingii waan akkanatti ammas ga'uu qabna jedhanii uummata isaaniitti himaa turan. Wareegama kaffalaniiru. Hin alamu. Wareegamni isaan kaffalan wareegama propagandaati. Waan biraati miti. Propagandaa ajaa'ibaa hojjetaniiru. No more maal kan jirti kan akka irraa kan hafe akka jirutti lummuxxiidha. Alaabaadhuma jarri qabatee bahuu ilaaltan alaabattiidhuma urjii sanallee ofirraa qabu warra baadhachuu qaanfatu hin barbaanne jechuudha. Kana warra tarsaasee gubu duula kana keessa jira. Waraana Abiy Ahmed raayyaa Abiy Ahmed jedhamu kun hoomaan isaa guutuun ala kana jiru daasporaan warra lummuxxiiti jechuudha. Warra ilumaan lummuxxii qofatu hin taane leenca Yihudaa sana ofirraa qabu jechuudha. Mo'aa Ambassaa. Jara akkasiitu Abiyyiin baadhatee deemaa jira akkasitti. Jara kana wajjin Oromoon bakka tokko abadan waliin dhaabbachuu irra danda'u miti jarri kun. Jarris Oromoo argaan fedhu. Warra dur warra nu ajjeese sanaan goota keenya jedhee arrayyuu dhaadatudha jarri kun. Oromoon immoo jara kanarraa ammallee waan herregatee walii gale tokko hin qabu. Humnaan. Abadaan kun waan kijiba OPDO'n gadi baatee miidiyaatti dudubbattuun waan dhokfamuu danda'u miti waan haguugamuu danda'u miti jechuudha. Itoophiyoomuudha yookiin Oromiyoomnee jiraachuu keessaa tokko murteeffachuuf carraan Oromoo hin kennamne hanga har'aatti. Kanaaf Oromoon hawwiidha jettee bara akka jiraatti ol laphee dhiibeen dubbanne bara kana rakkatee. Maal Itoophiyaanizim yeroo jedhamu Itoophiyaawinnet zarraaf maal yeroo jedhamu Oromoodhaaf hin ta'u. Afaanuma isaatii wajjin hin deemu jecha akkanaa kun. Mee afaan Oromootti maal jedhama Itoophiyaawinnetii? Hin jiru. Hin uummanne ka hin qabnu. Dikshiinarii keenya keessa hin jiru kun. Maaliif? Siyaasaa keenya walitti finnee jara kana wajjin gatteenyee Itoophiyummaa sana waliin qooddannee wal qixxee dhaabbannee boonuudhaaf carraan hin dhufne. Kana gaafachaa turre kana waan gaafanneef hidhamne ajjeefamne jechuudha miti akka Oromootti akka beektota Oromootti.
Kanaaf OPDO meeqa boconcortee Itoophiyaa maali jettee afaan Oromootiin bobbotoltee onnoo ittillee Oromoo fudhachuu hin danda'u. Waggaa 27 iyyuu TPLFs barkanuma yaalaa turte bar. Soba namni aangoo qabatee magaalaa seenee akkuma arginu kanaa miti gaafas jarris eenyu caalaa hariiroon isaanii eenyu wajjin ture Oromoo naftanyaa kana wajjin ture akka dubbanna taanaan. Yaa Oromoon akka Oromootti akka sabaatti akka Oromiyaatti kabajaa isaa eeggatee jiraachuu danda'a. Garuu namni keessaa mormuun dhahama kana kan dha'u seera guddaa OPDOdha beekna. TPLFitti haqna malee guutuu isaa jechuudha. OPDOdha. Gaafasis kan nama fixaa ture nama keenya. Ammoo waan Itoophiyummaatti Oromoo hidhuu kana Oromootti hapheessaniitti maxxansuudhaaf caccarraaqiin godhamaa ture bara waraana baadimmee yaadanna jechuudha. Jecha malee dubbiin achuma hidhata yeroo hundumaa. Amma manni masaraan Minilik 4 kiiloo sun yookiin diigamee yookiin waan tokko hin taanetti dubbiin akkuma Profeesar Mararaa Guddinaa jedhe. Namni masaraa sana seene yookiin dhabama yookiin saba ganne sana dhabama waan tokko ta'a malee waan milkii wayin argatu gabaabaadhumatti jechuudha. Kanaaf wanni OPDOdhaa wajjin jarri Amaaraa seenuu deeman maanni yoo jenne lolichi lola isaaniiti amma waa'ee faannoo irratti fa'aa amma dubbiin walitti deddeebi'uu danda'a. Amaaraa faannoo, Amaaraa milishaa inni kuni akka recognition argatee deemuu barbaada amma naannoo Amaaraa kana. Kanaafuu OPDO irraa tuffii guddaa qabanidha. Akkanatti fuunfate xireeffatu OPDO. Dhugaa isinitti hin fakkaatin. OPDO'n hammamuu Oromoo gantee acha micciirrattu malee jedhu jechuudha. Jaallatan. Maaliif afaanuma Oromoo kana dhaga'uu hin barbaanne rakkoon jira waan biraatiin miti. OPDO'nis afaan Oromoo haasofti waan ta'eef mana keessatti haasoftu hin beekna. Biiroo keessatti fakkeessuudha haasofti. Bakka fantaziyyaa bakka dhugaatii dhugdutti bakka bashannantutti afaanuma Amaaraati. Kun beekamaadha. Mana ishee keessattis akkasuma. Garuu qubee kanarratti arguun barbaadan tokko dhibeen isaanii guddaan kaansariin isaanii guddaan isa kana. Waan OPDO'n immoo kana yoo qabatte malee Oromiyaa keessa guyyaa lama buluu waan hin dandeenyeef fakkeessiti kana qabatte afaan Oromootiin waan mallattoo Oromummaatiin kana fakkeessu jechuudha. Oromoon ammallee sadarkaatti owwaalanii gadi fageessanii biyyoora deebisanii isa kan akka isaan akka barbaadan irratti bilindisanu ayyamuuf hin taane ammallee cimaadha keessisaa waan ta'eef ishee kana qabatanii yeroo deeman jarri immoo dhiitanii karaarraa buusanii waa hundumaa harkatti galfachaa deemaa jiran jechuudha. Amma immoo lola kana booda waan ta'uu deemu amma argitu walitti garagalti ammas. Lola kana booda maaltu walitti isaan garagalcha? Tokkoffaa naannoo Amaaraa maallaqa biiliyoona dhibbootaan lakkaa'amu akka kaasaannaa kaffalamu jechaa jira jechuudha. Mootummaa federaalaa dhaltee fidda malee kanarratti qaldiin hin jiru jechaa jiran jechuudha. Eenyu dhuufee kana fida OPDOdha. Qabeenya Oromoo saamtee mutuq gootee silaayyuu silaa saamaa jirti akka feete amma immoo saamanii maallaqa biiliyoonota dhibbootaan lakkaa'amu keessattuu mineraals yookiin immoo albuuda Oromoodhaa saamanii gibira Oromoodhaa kan silaa biyya Oromoodhaa guddisuu qabu achi galchuu deemu jechuudha. Gaafa sana gaa Oromoon cal jedhe jara laala ta'eef nagahee jedhee gadi baa ta'ee waliin geenye ilaalla jechuudha. Badaan OPDOtti as deemaa jiru guddaan tokko kana fiduu hin dirqamu mootummaa federaalaa eessaa dhufa mootummaan federaalaa isa kana. TPLFs boraaraara kana keessatti gaafa qooda fudhattee wanti isin gaafachuu deemtu guddaan isa kana jechuudha. Naannoo Tigraay barbadeessitan kanaaf kompenseeshinii maallaqaa hammanan barbaada biiliyoonotaan ganan barbaada jedhee himachuuf deema sanas warra addunyaa tarii kaffaluufii danda'u amma tokko waa gargaaranii. Garuu gahaa miti.